Afaan ammayyaa ammaatti tekno ikonoomii jechuun ikonoomii Rabbi sadaffarra kaa'ee, birrii qabeenya Rabbi sadaffarra kaa'ee. Maaliif sadaffarra kaa'ee? Birrii jechuun, qabeenya jechuun arkaana addunyaa fi akiraati. Arkaana addunyaa fi akiraan ittiin ijaaramtu qabeenyi. Osoo qabeenyi jiraachuu baatee, dura dursuu salaatu iyyuu hin dandeessu. Osoo mallaqni jiraachuu baate. Arkaana salaataa keessaa tokko, shuruuxa salaataa keessaa tokko satrul awraa, uffata sattarachuudha uffatte. Uffata maaliin bitatta? Mallaqa. Mallaqa maaliin fidda? Hojii. Agartee, birriin akka itti salaata keessa seentu. As-salaatu taxtaaju ila al-masaajid. Salaanni masjidatti haajamti. Salaannummaan kun masjidatti haajamti. Jama'aan dirqama waan ta'eef. Masjida ijaaruun mallaqatti haajama. Mallaqa san fiduun hojiitti haajama. Ikonomii sadaffarra kaa'e Rabbi. Zakaa. Arkaan Islaamaa keessaa sadaffarra zakaa kaa'e. Bizinasa dalagachuu, daldalachuu, naggadachuu sadaffarra kaa'e Rabbi. Akkamitti ikonomii ta'e zakaan? Kan kennullee abbaa qabeenyaati. Wanni inni kennuuf illee ka ati itti kennitu sun akka abbaa qabeenyaa ta'uufi karaa gabaabatti. Tu'ukhadhu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Abbootii qabeenya isaaniirraa fuudhamee hiyyeessuma isaanitti deeffama, sallallahu alayhi wa sallam. Akkas jedhe Nabi Muhammad. Lidhaalik ilmii qara'uun, kitaaba barachuun kitaaba bitachuutti rarra'a. Kitaaba barachuun, kitaaba bitachuu, barsiisaa ramadachuu, mana barumsaa seenuu, bakka qaraatii dhaquu, imaltee biyyarraa baatee ilmii barbaaddachuun hundi isaa mallaqatti rarra'a. Kitaaba maaliin bitta? Mallaqa. Barsiisaa maaliin ramadda? Mallaqa. Madrasaa maaliin? Mallaqa. Maaliin biyyaa baatee qaraata? Erga biyyaa baate maal nyaattee jiraatta? Mallaqa. Qabeenya qabeenyatti rarraase Rabbi. Mallaqaa fi ibaadaa, mallaqaa fi ajrii, mallaqaa fi akiraan, mallaqaa fi salaanni, mallaqaa fi hajjiin, mallaqaa fi soomni, mallaqaa fi islaamummaan tokko jechuudha. Namni tokko tokko wayita daawaa godhu ka arginu, duniyaa harka mirgaatiin, akiraa harka mirgaa qabadha, duniyaa harka bitaatti qabadha jedhan. Dogongora jechi sun. Inni sirrii harka mirgaa, lachuu harka mirgaatiin qabachuu sirriidha. Duniyaallee harka mirgaatiin, akkuma Ali ibn Abi Xaalib jedhe, "اعمل لآخرتك كأنك تموت غدا." Akiraa teetiif akka waan bor du'uu deemta jedhanii sitti himanitti ibaadaa kana tolchi, bareechi, qalbii keessa seensisi, of keessatti dalage, sirritti ibaadaa dalagadhuu jedhe, akka waan bor du'uu deemtutti. واعمل لدنياك, duniyaa tee, jireenya teetiifis hojjetadhu jedhe, hojii keessa seeni. كأنك تعيش أبدا, akka waan zalaalam abadal abidiin asirra turuu deemtutti dalagadhu jedhe. Maal jechuu amma jechuu kun? Jecha Ali ibn Abi Xaalib jedhe, kaan bita qabadhu, kaan mirga qabadhu hin jiru. Lachuu mirgaan qabachuutu islaamummaadha. Arkaan islaamaati waan ta'eef mallayni. Qabeenya arkaan islaamaati waan ta'eef. Rasuulli waa sadii walitti dhaabee irraa maganfate, waa sadii walitti fide. اللهم إني أعوذ بك من الكفر وعذاب القبر والفقر. Lamaan sadan kan walitti fide Rasuulli. Kufri, shirkii takka. Adaaba qabrii lama. Faqrii sadii. Faqrii jechuun afaan Arabaatti hiyyummaa jechuun. Wanni faqrii jedhaniif, jechi kun مأخوذ من الفقار, fiqaar irraa fuudhame. Fiqaar jechuun lafee duydaati. Hiyyummaan akka nama lafeen duydaa cabdetti jiru nama cabsitiif Arabni faqrii jettiin. Faqr. Kanaaf Rasuulli azaaba lamarraa maganfate jechuudha. عذاب القبر وعذاب الفقر. Azaaba hiyyummaatii fi azaaba qabri irraallee maganfate Rasuulli. عذاب الفقر وعذاب القبر. Rabbi lachuu nuun hadidu, Rabbi lachuu nuun hadidu. Azaaba faqrii illee Rabbi nuun hadidu, azaaba qabrii illee Rabbi nuun hadidu. Achirraa Rasuulli sadarkaa hiyyummaan, sadarkaa waa dalagachuun qaburraa, laal bakka Rasuulli gaheen, shirkitti aansee, azaaba qabritti aansee hiyyummaa fide Nabi Muhammad wayita Rabbitti maganfatu. صلى الله عليه وسلم. هذا هو الإسلام. Abbootiin ambiyoota irraa qabee, sahaabota irraa qabee, hundi isaanii warra qabeenyaati. Tokko taa'ee kan nama kadhatu, harka namaa laalu hin jiru. Maaliif jennaani, wanti Rabbiin Nabi Muhammad irratti zakaa, sadaqaa haraama godheefi Nabi Muhammadii fi Akkasuma Banii Haashim walumatti sadaqaa nyaachuun isaan irratti hin ta'u. Hatta zakaa ittiin baafamu. Yoo hadiyyaa ta'e malee, giiftii badhaasa ta'e malee ittiin kennamu hadiyyaan. Zakaan itti hin kennamu. Maaliif jennaani zakaan xurii Banii Aadam. Zakaa wayita baaftu qabeenya kee keessa xurii mallaqni kee xuraa isan isiin dhiqxe jechuu. Dhiqaa xurii san jechuu akka nama bishaan huccuu irraa ittiin miiccame huccuu irraa xurii fuudhee bahee nama bishaan san dhugeet jechuudha. Ulfinaa fi kabajaa itti godhuuf jecha sagaleen numa dhagaamami. Sagaleen ni jiraami? Neetworkiin sirnaan hojjetaa jiraami? Itoophiyaa waan hin jirreef hin hojjeta. Namni hin hojjetu jedhu osoo aannan biraa hojjetaa jiru tarii yoo nama Itoophiyaa jiru ta'a. Marhaba. Ayyee ulfaadhaa galatooma. Kanaafi zakaan ambiyoonni zakaan nyaanne, ambiyoonni sadaqaan funaananne, ofumaa dalagatan ambiyoonni Rabbii islaamumatu sani. ولا أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين، سورة الشعراء. كل أنبيوتا ويترجم النبي الله نوح، هود، صالح، إبراهيم، لوط، hundi isaanii wayita ما وما أسألكم عليه من أجر، waan isinitti himnuu fi isinitti isin barsiisaa jirruu fi ergaa ulfaataa isin biraan geenye kana keessatti mallaqa tokko isinirraa, mindaa tokko isinirraa hin barbaannu, mindaan keenya Rabbirra jedha. Ambiyoonni hundi wayita dhufu jecha kana fayyadaman: وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Ambiyoonni Rabbii hundi isaanii kana jedhan. Nabi Aadam qotee bulaa, Idris jirbii hodhee gurgura, Nabiyallaahi Nuuh anaatsiidha, namni jalqaba markaba dalagee isa. Huudii fi Saalih naggaade, gaalarra meeshaa fe'anii gabaa deeman. Nabiyallaahi Luuxi fi Ibraahim re'ee walitti horsiisan. Ibn Aljawzii rahmatullahi alayhi kitaaba isaa Almudish keessatti waan jedhe, re'ee wali horsiisanii re'ee wal hortee wal hortee gandi ittiin dhiphate jedhe, addaan qoodatanii gargar godaanan jedha Nabiyallaahi Ibraahimii fi Nabiyallaahi Luux عليهما السلام. كان وجه النبي إبراهيم أنازيل إنما من إجارو يجو مهندس. نبي الله إبراهيم أول من بنى الكعبة، نملي كعبة إبراهيم، كعبة إجار نبي الله إبراهيم. نبي الله موسى عليه السلام re'ee tiksa، وكذلك شعيب، مدينة نبي شعيب اللي re'ee tiksan. هارون obboleessi نبي الله موسى hangafni ka ilma إمران innis re'ee tiksa. نبي الله يعقوب kan Banii Israa'il jedhamu, maqaan isaa Israa'il, maqaan namni awwala Israa'il moggaafate, maqaan ittiin beekamu Israa'il, Nabiyallah Yaaqub. Israa'il jechuun afaan warra Ibraaniyyaatti Isra gabricha, Iil jechuun Allah jechuu, Abdullah jechuu. Nabiyallah Ibrahim alayhi salaam وكذلك نبي الله يوسف، يوزرسيف ka warra Kana'aaniyoota biratti Yuuzarsiif jedhamu, lugaa warra Kana'aaniyoota durii biratti Yuuzarsiif jechuun beekamu. Innis bulchaa pirezidaantii biyya Masrii ture. Akkuma seenaa keessa beektan, namni jalqaba magaazina qamadiin itti kuufamu, kuusaa magaazina nyaataa jalqabaaf addunyaa tana, ardii tana barsiise, dhala ilma namaa barsiise, Nabiyyallahi Yuusuf alayhi salaam. Namni yeroo jalqabaatiif hongee jala ummata baraaruudhaaf tooftaa haarawaa kalaqe Nabiyyallahi Yuusuf alayhi salaam. Akkuma isin beektan, hongee waggaa 7 as deemu deemtu waan nabiyyi ta'eef Rabbitti himee ummata jalaa baraaruu danda'e, qamadii kuuse Nabiyyallahi Yuusuf alayhi salaam. Nabiyyallahi Daawud, nabiyyiin guddichi sun, nabiyyiin bareedaan sagalee bareedu sun, وألنا له الحديد، hadiida isaa laaffifne jedha Rabbi. Hadiid akkuma ulamaa'ni tokko tokko Abii Daawudii fi Nabiyallaahi Daawudii wal bira fidee, gariin ulamaa ألين لأبي داود الحديد كما ألين لداود الحديد jedhee ulamaa'ni. Rabbiin akka nama dhoqqee qamashaa qooshaa jedhan kana, afaan Harargeetti, luqoota Harargeetti qooshaa jedhamu, qamashaa kan jedhamu jechuudha, bakka garitti bukoo jechuu, akka bukoon namni harkaan laaqu sanitti sibiila kana cafaqee marqee laaqee qoloo lolaa namni waraana keessatti uffatu dalaga. Nabiyyallahi kana gurguree kanarraa ittiin jiraata Daawud alayhi salaam. Nabi Suleymaan ilmi isaanii, ilmi Nabiyyallahi Daawud jechuu, mootummaa ardii baha seensa ardii tana bulcha ture alayhi salaam. Nabiyyallahi Zakariyaan كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم كان نجارا. زكريا mana ijaara jedhe نبي محمد صلى الله عليه وسلم. إيه، وكذلك نبي الله Ciisaan ilma Maryam akka warri seenaa tokko tokko dubbatutti wakaana xabiiban keessatti waan inni ittiin kuffise gadaanni ergame san keessa dandeettii ogummaa fayyaa keessatti nabiyallaahi Ciisaa namni gahu hin jiru. Wakadhalika Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wayita xiqqaa gaarreen biyya Makkaa gubbatti mallaqa warra Qureeshii fudhatan rasuuli Rabbii re'ee tiksanii gaafa waggaa 23, waggaa 22 gahu umrii isaanii Meeysaraa namticha jedhamu wajji Khadiijaa bintu Huwaylid osoo itti hin heerumin dura meeshaa itti kennitee ergite biyya Shaamitti. Nabi Muhammad Shaamiin naggaadaa ture. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam hojiirra turan jechuu ambiyoonni Rabbii. Wakadhalika sahaabota rasuula Rabbii keessa yoo seente Abaa Bakri Siddiiq waan akka kaalsii fi waan adda addaa kana huccuu amma warri magaalaa keessa deemee kaalsii gurguru tokko hin garre bifuma saniin huccuu harkarra guuratee magaalaa keessa deemee gurgura jedhan Abaa Bakri Siddiiq. Umar ibn Khattaab naggaadee beekamaadha. Shaamii fi Yamanii deema rahilata shitaa'i wassayfi ka Rabbiin jedhu san wayita Qureesh irraa haasawu Umar ibn Khattaab san naanna'aa ture. Akkasuma sahaabaa rasuula Rabbii Abaa Dharr al-Gifaariin, Salmaan al-Faarisiin, Salmaan al-Faarisiin fa'a qoraan gaaraa cabsee gurmuu isaa irratti baadhatee fidee gurguree ilmaan isaatiin qallaba. Salmaan al-Faarisiin. Sahaabonni rasuula Rabbii heddu Abdul Zubayr ibn al-Awaam foon cira, foon namaa qala, warra qaltuu jedhan tokko beektu ka amma namni keenya tuffatu tokko qaltuu jedhan ummata re'ee namaa qalu hojii kana dalaga. Wakaana jazzaara, jazzaar jechuun nama foon ciru, foon qalu, waa namaa qalee gurguru jechuu Zubayr ibn al-Awaam. Sahaabota rasuula Rabbii hedduu keessoo deemte hojiin akkanaa baay'ee hojii kumaatama kana. Haadha huwa al-islaam, islaamummaa jechuun jara kanarraa fudhatama kana. Islaamummaan haqa, haqiiqaa islaamummaan dhugaa. Imaamuna Shaaficiin ogeessa fayyaa jalqabee dhaabe jedhan. Akkasuma Imaamu Abu Haniifaan uffata kana bitee waan akka salbaajaa kana fidee gurgura, khazzi ka jedhamu. Sa'iid ibn al-Musayyib dayma gurgura. Hasan al-Basriin kamaa fi kitaab al-Juu' libni Abi Dunyaa keessatti sukkaara gurgura Hasan al-Basriin. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi sayyidu التابعين. كان حسن البصري رجلا جامعا ثقة مأمونا عابدا ناسكا حجة رفيعا وسيما جليلا طويلا فسيها أديبا رحمه الله. Akkasi faarsa ulamaan Hasan al-Basri. Sukkaara gurgura. Muhammad bin Siiriin zayitii gurgura, taarika keessatti beekama. Kana seenaa kana hedduu keessa yoo deemte hattaa ulamaa keenya, ulamaa jaarraa keenya keessa dhufanii duniyarraa deeman ka akka Imaamul Albaanii rahmatullahi alayhi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Imaamul Albaaniin rahmatullahi alayhi sa'aatii gurguran, saayikilii irra fe'anii saayikilii yaabbatanii waggaa 24 dura duniyarraa deeman. Imaamul Albaaniin saayikilii irratti sa'aatii fe'anii sa'aatii tolchan, nama sa'aatii harka irratti namni godhatu kana tolchan Imaamul Albaanii rahmatullahi alayhi. Ibnu Baaz obboleessa isaanii wajjin osoo ijji isaanii hin badiin dura waggaa 19 jidduutti dhaamte ijji isaanii, umrii isaanii achi dura gaditti salbaaja gurguraa turan, meeshaa uffataa kana gabarraan deeman Ibnu Baazii fi obboleessi Ibnu Baaz rahmatullahi alayhi. Hundi isaanii hojii qaban. Islaamummaan isa kana. Kanaaf diinagdee amantiin islaamaa, arkaan islaamaa shahaadatti aansee salaata, salaatatti aansee zakaa sadaffarra kaa'e, zakatti aansee immoo sooma, soomatti aansee immoo hajjii, tartiiba kanaan kaa'e islaamummaan. Nama hundaa hojjetee nama waan arkaan islaamaa Rabbiin ilma namaa kanarra kaa'e, islaamummaa tana keessa nu kaa'e kana hojjetee ittiin milkaa'u Rabbi nu haa taasisuu. Har'aaf haa gahu. Yoo haasawa hagammaa haasa'e keessatti gaafii qabaattan ta'e gaafii isinirraa qeebalaa yookaan immoo sagantaa keenya sumatti gabaabsinaa, kana caala walitti dheeressuun barbaachisu. Ulfaadha, galatooma, baarakallahu fiikum. Warri hagammaa salaama gaafataa jirtan ulfaadha, galatooma, baarakallahu fiikum, jazaakum allahu khayra aljazaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Baatiin keessa jirrullee ashru dhilhijjaa, baatii irra afdalu ayyaami duniyaa, irra ol aantuu, irra filatamtuu, irra caaltuu fi irra qaalii, irra gati qabeettii tan taate guyyoota addunyaa keessaa ka Ramadaan illee caafii isiin geenne laal, daarii isiin gahu Ramadaan illee. Rasuulli Rabbii axlaqa sallallahu alayhi wasallam, maa min ayyaamin, guyyootuma addunyaa keessaa guyyama fedhe haa ta'u jedhe Nabi Muhammad, kan hojiin gaggaariin isa keessa dalagan hundi gatii isaa tokko, guyyaan tokko isa keessa dalagan gatiin isaan dhaqqabne, guyyoota kurnan kana ka gahu duniyaa kana gubbaan jiru jedha Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Sahabaan ajaa'ibanii, qaaluu yaa Rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiilillah, si jihaada karaa Rabbi keessatti qabsoo godhuullee immoo jennaan, qaal wala aljihaadu fi sabiilillah, e jihaanni illee jedhan Nabi Muhammad, karaa Rabbi keessatti illee qabsoo godhuun guyyaa biroo yoo qabsoo goote jechuu, ji'a kanaan ala osoo qabsoollee kan gootu taate, ka ji'a kanaa silaafuu ka isa ga'u hin jiru qabsoonu jihaannu. Guyyaan ati guyyaa kana keessa hojii kamuu ati dalaydu osoo jihaadallee ta'e, kan guyyaa biroo keessa dalaydu jechuu, kan guyyaa kana ga'u hin jiru jedhe Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Illaa rajulun yukaaxiru, nama qabeenyaa fi lubbuu isaa fuudhee waraana seene, qabsoo keessatti barbadaa'ee, qabeenyillee lubbuun isaallee achitti wareegamee, walam yarji min bishay'in, qabeenya bahee fi lubbuu ittiin baheenillee achumaan dhabame. Illaa rajulun, وفي رواية إلا رجل عفر وجهه في التراب, nama fardarraa kufee ciccitee jismiin isaa hatta hanga fuulli isaa gombifamee biyyee keessatti laaqamutti yoo achiin dhabame malee, wanni guyyaa kana hojjetan yoo isa tokkocha waan akkasiisan ta'e malee jechuudha. Wanni guyyaa kana hojjetan kamuu kan guyyaa kana hojje keessa hojjetan, guyyoota kurnan kana keessa hojjetan gahuu hin jiru, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaafi guyyaa kana keessa wanni hojjetamu, akkuma Ibnu Hajar Fathul Baarii keessatti dubbatan, wanni Rabbiin bultii kurnan kana caalchisee fi lijtimaa'i ummahaati alcibaadaati fiihi, guyyoota kana keessatti hangafoonni, matooliin, haadholiin khayrii gurguddaan guyyaa kana keessa wal gaheedhan. Inuma arkaan islaamaa shananuu guyyaa kana keessa jiraadhan, ulamaan islaamaa arkaan islaamaa shananuu. Shahaadatayniin, shahaadaa fi zikrii godhuun silaafuu, shahaadaan zikriidha matumti isaatu. ليذكروا الله اسم الله, qur'aana keessatti في أيام معلومات, guyyoota beekamtuu san keessatti akka Rabbiin zakkaranii fi ka jedhu. لا إله إلا الله shahaadaadha. Arkaan islaamaa keessaa laal, shahaadaan jalqabatti guyyaa kana keessa akka waan jirtuuti. Shahaadan maanuu jechuudha. Lammaffaan as-salaatu, salaanni akkuma jirutti waajibni duraan deemaa dhufellee, ka duraan ala jirullee isii keessallee jira. Zuhuriin jira, magribni jira, ishaa'in jira. Ishaa'in guyyaa kurnan kana keessa ati salaattu, subhiin ati guyyaa kurnan kana keessa ati salaattu, sunnaan ati guyyaa kurnan kana keessa salaattu, ka guyyoota addunyaa tokko ka isa madaalu hin jiru abadan. Akkasuma immoo salaanni biroo ka addaa kan jiru guyyaa ciidaati, ciida jira. فصل لربك وانحر، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، ka Rabbiin quraana keessatti Nabi Muhammadiin ajaje sun guyyaa kana فصل salaati لربك, Rabbii keetiif, وانحر, achirraallee qali jedhee Rabbi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tokkoffaan shahaadaan akka waan as keessatti argamuuti. Zikriin guutuun, zikriin guyyoota kurnan kana keessa zikriin godhamu irra filamaan jechoota guyyoota kurnan kana keessadha. Rasuuli Rabbii ذكري ربي baay'isuudha jedhan. التهليل والتحميد والتكبير، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد, isa kana baay'isu jedha Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام. شكرا, ulfaadha, galatooma, Rabbi harka isinii haa deebi'u jedhan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ammoo wanni inni sadaffaa fi afraffaan, fakkeenya, soomni guyyaa kana keessa jira. Soomni guddaan ulfaataan irra ol aanaan sooma guyyaa Arafaati ka Rasuulli Rabbii dubbatan sallallahu alaihi wasallam. Mee yaa Rasuulallah, guyyaa Arafaa irraa wanni ati kajeeltu, sooma guyyaa Arafaa irraa wanni ati kajeeltu maali jennaani, Rabbii kiyyarraa nan kajeela, nan abdadha jedha Rasuulli Rabbii, sooma guyyaa Arafaatiin yakka waggaa dabree akka narraa haqu, akkasuma yakka waggaa dhufuullee fuulduratti akka Rabbi narraa dhiqu Rabbii kiyyarraa abdadha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ammoo guyyoota kurnan sagalan kana soomuulleen Nabi Muhammad irraa dhufe, kama rawat Hafsa, akkuma Hafsaan jaartiin Nabi Muhammad intalli Umar ibn al-Khattaab himte, kaana sallallahu alaihi wasallam yasuumu tis'a dhil hijja, kurnan sagalan, sagalan zilhijjaa Rasuuli Rabbii ni soomanii. Kurnan wanni hin jennee fi kurnaffaan ciida, ciida guyyaa ciidaa soomuun haraama waan ta'eef, guyyaa ciidaa soomuun haraama waan ta'eef, sagalan kurnan sagalan baatii kana Nabi Muhammad ni soomanii jette Hafsaa, Hafsaa bintu Umar ibn al-Khattaabi radiyallahu anhuma. Akkasuma sooma keessa jira, hajji keessa jira. Ammallee matootiin khayrii guyyoota kurnan kana keessa wal gahe, hajjiin isa keessatti argama. Akkuma argaa jirtan addunyaarraa namni miliyoonotaan lakkaa'amu, nama Rabbiin carraa isaa kenne, warri viizaa gaafa Nabi Ibraahim lallabe awwaatanii viizaa san muratan hundi isaanii achi dhaabbataa jiran. Kunoo nullee warra carraan nu katabamee Rabbi biraa waggaa dhuftu Rabbi achi nu haa dhaabu. Guyyaa Rabbi ofii fedhee fi akka inni barbaadetti malee qabeenya qabaatteef ardii san hin dhaabbattu. Viizaa imbaasiin sii dhahuu miti kan hajjii si fidu, viizaa Rabbi samiirraa si dhahu, viizaa hayyama ilaahiitiin ardii Arafaa dhaabbatanii. Osoo Arafaarra dhaabbannee gara samii ilaallee Rabbii keenyatti imimmaan hin harcaasin, Rabbi duniyaa tanarraa nu fudhatini. Warri hawwii fi dheebuu bara dheeraa qabdan, biyya san Rabbi isin haa dhaabu dhihootti hin tursiisinii, Rabbiin biyya san isin haa dhaabu. Umraadhaan tahe, hajjiidhaan tahe, lachuu isin dhaabee garaa keessa Rabbi haa qabbaneessu. Guyyaa tokko Rabbiin waan an kadhataa ture, waan an Rabbii kiyyatti warwaataa ture, Rabbi na awwaate jettee guyyaa ati ittiin Rabbii kee galateeffattee haasoftu Rabbiin si haa agarsiisu. Akkasuma malleen hajjiin hajjul akbar, hajjiin guddichi achi keessatti argama. Ulamaa'ni jechi hajji jedhu, hajji jechuun jecha harfii lama of keessaa qabu jedhani, haa'ii fi jiimi. Haa'iin sun hilmii Rabbiiti jedhan. Hilmi jechuun obsa, rahmatummaa isaa jechuu. Jiimiin sun immoo ulamaa'ni ka hiikan jiimii san jurmitti hiikan. Jurmii jechuun yakka. Ka'anna rajula aw ilmar'a, warri achi dhaqee dhaabbate akka waan akkam jedhanii fakkaata: "Allaahumma igfir lii bihilmika jurmii, yaa Rabbi, yakka koo obsa keetiin." Jiimii fi haa'iin sun hiikin inni of keessaa qabu ulamaan akkasitti, ulamaan tokko tokko, ulamaan tafsiiraa dubbataaf jedhee. Hajjiin guyyoota kurnan kana keessa jira, soomni guyyaa karniin kanniin keessa jira, zakaan baafachuu, namni zakaan itti gahellee ji'a kana keessa baafachuu danda'a. Zakaa keessaa tokko sadaqaadha, sadaqaa keessaa tokko udhiyyaadha, udhiyyaan guyyaa kana keessa baafama, sadaqaan bifa adda addaatiin guyyoota kana keessatti argama. Kanaaf matootiin khayrii Rabbiin ummata Muhammadii kenne hundi guyyaa kana keessatti walitti argama jedha Ibnu Hajar rahmatullahi alayh. Kanaaf yoo khayrii dalaguullee ka dadhabnu taate, sharri akka hin dalayne. Guyyaan kun guyyaa ulfaataadha. Hasan Albasrii waan jedhu, guyyaan tokkochi ati guyyaa kurnan kana keessa soomtu, guyyaan tokkochi ati guyyaa kurnan kana keessatti soomtu baatii lamaan herregama jechaa dhageenye jedhe. Hasan Albasrii akkasidha rahmatullahi alayhi. Akkas dhageenye jedha Hasan Albasrii, warra sahaba dhaqqabe isa tokkas jedha bar, guyyaan tokkochi ati soomtu baatii lamaan herregama jedhe. Ulfaadha, baarakallahu fiikum, shukran. Kanaaf guyyaa kana keessatti zikrii baay'isuu, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, akkuma Abaa Hureyraa fi Abdallah bin Umar wal qabatanii magaalaa gabayaa dhaqanii guyyaa kana zikrii jedhan jedhan, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, zikrii kana deddeebisanii jedhan. Ummanni gabayaa keessa jiru hiika hunda keessa sagalee isaanii kana jalaa qabee magaalaan guutuun takbiiraa jetti jedhan guyyaa kurnan kana. Kanaafuu zikrii maatii kee hojii wayita teessu, konkolaataa keessa wayita seentu, wayita waa hojjettu, gizee gizee jirtu hunda, guyyoota kurnan jirtu kan hunda keessatti zikrii baay'isuun, ammallee salaata kee jama'aadhaan yeroodhaan salaatuun, du'aa'ii heddummeessuun, keessattuu guyyaan Arafaa afdalu du'aa'in. Du'aa'u yawmi Arafaa irra ulfaataan, irra guddaan du'aa'ii guyyaa Arafaati. Rasuulli Rabbii dubbatan alayhi salaatu wassalaam, guyyaa Arafaa du'aa'ii baay'issuun, Qur'aanallee haga danda'ame guyyaa kana keessaa osoo juz'ii takkallee taate guyyatti, yookiin fuuluma takka, fuuluma lamallee taate, haguma haffazde, haguma irraa qaraate san isuma qaqqare. Qul huwallah fa'a baay'isi. Yoo nama Qur'aanan qara'in taatu taate, qul huwallah namni yeroo sadi qara'e akkuma waan Qur'aana kattameetidha Rasuulli Rabbi. Ajriin immoo isii ka wayita kaaniiti waliin gitu gonkoma walilleen fakkaatu waan ta'eef. Ammoo sadaqaa baay'isuun, maatii kee, haadhaaf abbaa keetirraa jalqabdee, fira keetirraa jalqabdee, rakkataa bakka rakkoon jiru, nama garii udhiyyaa silaafuun taatu sadaqaan, nama tokko mallaqatti sadaqattee udhiyyaa qalachuu hin danda'u, abbama kenne sanirraa udhiyyaa ta'a malee. Sadaqaa haa taatuufillee, guyyama ciidaa sanillee foon nyaate ittiin haa gammadu isaaf erguu, bira dhaabbachuu, ijoollee yatiima haadhaaf abbaan irraa dhuman uffata ciidaa bituu fi wantoonni akkanaa, hojiiwwan carraa hedduutu baname. Tarii waggaa dhufu hin deebinu ta'a addunyaa tana gubbatti. Carraa argatan akkuma abbaa qabeenya addunyaa kanaa intalli takka interview gooteeti, ati akkamitti akkanatti mallaqni kee guddatee, businessiin kee akkamitti sadarkaa kana ga'e jennaan, achuma cheekii jala kaa'ee, cheekii baankii jala kaa'ee, hanga feete rakka taphadhu jedheen mallaqa. Isin an kanan kanaaf fi kanaaf sin gaafanne, ani mallaqaaf sin gaafanne jennaani, kanuma jedhee, waan ani ittiin guddadhe. Jechuun isaa maal jechuu barbaadeeti? Carraa argametti fayyadamuudhaan guddadhe dhe. Ati amma carraa si cheekii si jala kaahee miliyoona hanga barbaadde achirra katabadhu sii kennaa jennaan, carraa of jala dabarsite. Ana immoo wanti na guddise, iccitiin guddina qabeenya keetii maali jettee ati na gaafannaan, tooftaa kanaan si deebise jedheen. Ati immoo carraa san ittiin fayyadamne kasaarte fi amaanillah nagaatti jedhee biraa tareedhaan. Kanaaf carraa argamtetti yoo hin fayyadamne, namni carraan, chanceiin argamu rahmata Rabbii irraa tokko, yookaan chanceiin dhufee ati hin jirtu, yookiin osoo ati jirtu chanceiin hin dhufu ta'a. Kanaaf Rabbiin warra baatii kana keessatti milkaa'ee, ardiif samitti urgaa'ee Rabbiin biraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Warri badhaasaa fi gumaata as gubbaa godhaa turtan akka reefuutiin argaan jira. Hunda keessa maqaa yaamuu hin dandeenye. Rabbiin isin beeka. Akkuma ballatu balbala namaa dhadhahee, abbaan manaa jalaa bannaan, maal hajamtinnaan, nan beela'ee jedheen. Ol seene dheenii, ofuma isaatii ka'ee, osoo jaartiin teessee ilaaltu, nyaata bareedaa afaanitti miti ijattuu mi'aahu, ijattuu bareedu dalagee fi jala kaa'e. Jaartiin inni ijaan hin argu nyaata akkana bareedu maaliif gootee itti garsiifte? Silaafuu inni ijaan argee sin galateeffatu jennaani, yoo inni ija dhabee arguu dhabeellee Rabbi argee jira jedheen. Intaha, asuma dhume, Rabbi argee. Kanaaf waan hojjettanii fi gumaachitan hundaa Rabbi argee. Ulfaadhaa, galatooma. Khayrii addunyaa akiraa guutuu Rabbi walitti isinii haa qabu. Ulfaadhaa, ulfaadhaa. Milkii addunyaa fi akiraa keessa jirtu hundaa Rabbiin kiisii teessan keessatti walitti haa qabu. Waan garaan keessan dharra'e, garaan keessan hawwi hunda Rabbi biraan isin haa gahu. Qabeenya, warri qabeenyaaf rakkattanii, riskii tanaan dhamaatanii, bahaa seensa addunyaa kana buutanii homattuu bu'uu dadhabdan sun, barana xumura rakkoo keetii, barana xumura hiyyummaa teetii, barana xumura dhukkuba keetii, yaaddoo fi gaddoo keetii Rabbi si haa taasisu. Imimmaan ati dhukattee birdilibsii keessatti boottu san, ka mana keessatti ka Rabbi malee namni hin beekne boottu san, Rabbiin sirraa haqu. Barri hijiraa baranaa baatii guyyoota muraasa booda hijiraa haarawa seennaa, waggaa 1445 seennaa. Barri baranaa bara hiyyummaa fi rakkoo fi cinqaa fi dadhabina imaanaa fi waa hunda keessatti baafattee, bara haarawa wajjin jiruu haarawa, galmee haarawa, peejii haarawa Rabbii wajjin illee jalqabdu Rabbi si haa taasisu. Ulfaadhu, galatoomii, hundi keetii ulfaadhu. Baarakallahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Wassalaamu alaykum warahmatullahi.